Batashadaa tiyya jabaadhu, garallee na duraa sin daaqini, anallee jettee hin yaadini, karaa irra deemtu karaa huura si jalaa haxaaye. Batashadaa tiyya silaa akka amala keetii rabbi sii haa godhu. Naman xuuxuu naman quuxuu bada mucaan nana. Takkaa maqaa namaa dhooytee hin beeytu, takkaa ebaluu waliin dhaabattanii dhaabatta siin jedhanii naan hin arrabsani. Atuu mangistii naa ta'i jabaadhu. Bada dalagatamatee tana jabaadhu. Bada wayita zabana keennaa. Bada kophee birrii 6 takka Koongoo jedhanii amma isin dirattanii biyya alaatiin deemuufuu biyyuma keessaa dirattanii mana barumsaatiin hin dhayxani. Bada shadaa tiyya. Nuti wayita biyyaa baanu san shaanxaa hin qabnu. Feestala boora tokko ka wayita Mallas Zeenaawii jiru tokko. Bada ina amma kaleen har'an tahini amma feestalli sunillee biyyaa bade, Mallasii wajji bade. Suuraa isaa miskiliitii qaba. Miskiliitii ofirraa qaba. Bada miskiliitii jedhansa. Bada shadaa tiyya jabaadhu. Ittilii qabdani isin warri ammaa kun feetan boorsaa baattani, feetan kophee takuma meeqa dirattani. Wayita keenna wayita nuti wiccii deemne san kun hin jiru. Amma wayita san 6000 7,000 binnu birrii 6n binna. Bada zabana keessan san zabana keenna san bada cheenchoo jenne yaabbannee hin beeynu. Manaa gabbaanu lukaan deemna. Faras gaariin illee hin jirtu. Amma zabana keessan lukaan da'oo keessayyuu deemuun isinitti hafe. Gabbaatan gaariin deemtan. Ol deebitan motora jedhaniin gulufaa galtan. Zabana keessan zabana eebbati. Badanu gizee zabana keennaa san sheentoo moo qixqixii jedhan san wayita yaabbannu loomii harkaan dhabnu. Haga keenna beeyna loomii ammannee deemna. Bada mucaa tiyya karaan duyda lukkuu sii haa ta'u. Akka garaa keetii sii haa ta'u. Namittillee namittii bira deemtullee sii haa qajeelchu. Bada ina bada ina sitti dubbattu ta sitti hin dubbanne ta ati ajajju ta sin ajajne sii haa taatu shadaa tiyya. Akka garaa keetii bada nan bulluqeessiniitii atillee hin yaaddayinii. Karaa nagaa naa deemi, karaa nagaa naa gali. Wanni takkittiin an sitti dhaamu gurbaa jazbicha jazbicha qodicha tokko qodicha warra abbaa gannaa san jalaan dubbatini. Wayitti achi deemte qunxurii kee akka namarraa fuudhee sin dubbifne ufirraa balleessi. Ittiin haasa'inii qodichi si nyaata. Birrii tee okota kaayadhuuti. Okota kaayadhu. Anaayyuu hin erginiin yoo waan bunaan bitadhu taate malee. Homaa waanuma bulluqaa'eef garaan kun na dide. Karaa nagaa naa deemi dahee tiyya. Wanni takkittiin sitti dhaamadhu. Wayita wiccii geette anumaa bilbili nan dagatini. Anumaa bilbili. Bada namittiin arabni silkillee ofii namaa bitti jedhani. Bada waatsaappii. Waasaapii namaatiin na dubbisi. Bada akka intala abbaa ebaluu san, akka intala abbaa gannoo san gadi baate akka hin banne, yoo siin tahin gali malee, yoo siin tahin gali. Dandeettu gara bira deemta, dadhabdu bultii ijaarratte gatteetta. Gali malee na duraa olii gadi hin dhama'ini. Bada intalli warra abbaa gannootu namittiin akka dhayxeen silkii bitteef jedhani. Eegasii bada waasaapii kanaan namatti haasoyti jedhani. Achirraa markaza iimoo yaabbatte. Iimoof tiiktookii yaabbatte. Amma kunoo magaalaa tokko tokko jirti jedhani. Magaalaa tokko tokko san dimokiraasii jedhani. Akkuma fedhan haasayani. Akkuma fedhan dubbatani. Akkuma fedhan sirbani. Bada mucaatiyya. Kunoo nan salphisini. Abbeellee gaafa ati akkas taate anumatti ka'a. Si guddisa balleesse naan jedha. Bada mucaatiyya. Jabaadhuu galma gahii naa gali. Intalli warra abbaa suni badam tiiktookoo jedhan sanirra jirti jedhani. Bada namitti amma namittiin waliin taane amma magaalaa tiiktookootti harkaa baddee achi jirti jedhani. Ati safara tiiktookoo sanillee hin dhaqini. Tokko tokkoo sanirraa si haa eegu. Bada gurbaa wanni sitti dhaamadhu. Gurbaa shinnicha si duuka deemu san. Ka si duuka deemu sanin akka asitti bada si fuudha jedheetiniin. Magaalaa baatu hiika bunaa dhayxu, hiika bunaa si waliin dhaqu san. Ka wayita hiika barbaree dhayxu barbaree bira si wajjin dhaqu san. Ofirraa balleessi, akka itti balleessan lakkoofsa isaa nama gaafadhuuti. Bada mucaatiyya. Jabaadhu siin jedha.